Teessoo gamtaa Afrikaa fi giddugala dippiloomaasii addunyaa kan taate Finfinneen amma ammoo magaalaa dhaabbanni fayyaa guddichi keessatti argamu taatetti. Waggoota lama dura ijaarsisaa kan eegale giddugalli to'annaa fi ittisa dhibeewwanii Afrikaa CDC'n ijaarsisaa xumuramee guyyaa boruu ni eebbifama. Giddugalli to'annaa fi ittisa dhibeewwanii Afrikaa dhaabbata ammayyaa lafa iskuweer meetira 23 fi 500 irratti qubatedha. Gargaaraan qindeessaa piroojektichaa Injiinar Abeel Shimallis xumuramuun ijaarsa giddugalichaa hambaa Afrikaanotaa bara ce'uu ta'uu dubbataniiru. Dhaabbanni fayyaa kun sa'a 24 hojjechuun ijaarsi isaa yeroo qabame keessatti milkiin xumuramuu ibsaniiru. በዚህ 2 ዓመት ባልደፈነ ጊዜ ውስጥ ነው ይሄን ሁሉ ስራ ተጠናቆ የምታዩት። turtii waggaa lamaa inguunneeni hojii kana haala kanaan kan ilaaltan carraaqqii guddaa taasisuun hojjettoota chaayinaa waliin halkanii fi guyyaa sa'a 24 ijaarameeti kan sadarkaa kana irra ga'e yeroo gabaabaa keessatti ijaarame. Pirojektoota biroo irraa wanti adda isa taasisu bakkichi bakka ijaarsaaf rakkisaa ta'ee ture kan amma sadarkaa kanaan ilaaltan. Giddugalichi kutaa laaboraatoorii dabalatee kutaalee qorannoo ammayyaa'oo qabaachuus himanii ammayyaa'ummaasaa fi fayyadama teeknooloojiitiin sadarkaa ardiitti adda duree ta'uun caalatti sadarkaa idil addunyaattis dhaabbata fayyaa guddaa ta'uu kaasaniiru. በጀርባችን የምናየው ትልቁ ህንጻ ኤዋን ይባላል። በመጀመሪያ በኩል የምናየው gamoo guddichi ilaalaa jirru kun ኤዋን jedhama. ኤዋን jechuun kutaaleen hundi kutaa waajjiraaleeti. gamoo waajjiraalee jennee waamna. inni itti aanuu fi riqichaan wal quunnaman ammoo eetuu jedhama. eetuunis garri gadii isaa waajjiraaleedha. garri olii ammoo galmoota walgayii fi bakka keessummaan itti boqotudha. dhaabbanni qorannaa kun Afrikaa irraa osoo hin ta'in sadarkaa idil addunyaatti iskeelii laaboraatoorii gurguddoo kan qabate qulqullina isaaniin kan beekamanii fi laaboraatoorii maashinoota teeknooloojii ammayyaa'oo fayyadamu kan qabudha. Hoogganaan garee damee laaboraatoorii piroojektichaa Injiinar Teewodiroos Biraanuu jalqabumarraa kaasee sadarkaa idil addunyaa kan qabuu fi qulqullina isaa eeggatee kan ijaarame ta'uu eeraniiru. ከመሰረቱ እስካሁን እስካለበት አፈጻጸም ድረስ በጣም ስታንዳርዱን የጠበቀ ኳሊቲ ነገ ለትውልድም ለዘመንም ተሻግሮ ትልቅ ፋይዳ ያመጣል ተብሎ jalqabaa kaasee hanga raawwii amma argamu irratti sadarkaa isaa kan eeggate dhaloota boruuf ce'ee faayidaa guddaa ni fida jedhamee Itoophiyaa fi Afrikaa irra darbees addunyaaf ni hafa jedhamee piroojektii hojjetame ta'uu ni agarsiisa. Ogeeyyiin kunneen ijaarsa piroojektichaa irratti hojjettoonni 200 ol hirmaachuu ibsanii chaayinaa fi Itoophiyaa gidduu waljijjiirraan muuxannoo fi beekumsaa kan itti taasifame ta'us himaniiru. Ijaaramuun gidduu galichaa gumaacha damee fayyaaf qabuun gamatti magaalaa Finfinneef miidhagina addaa kan kennuuf ta'us eeraniiru. ከ2000 በላይ ሰራተኞች ከቻይና ከመጡ የተለያዩ ኢንጂነሮች ከአብረው በመሆን የእውቀት ሽግግር injiineroota chaayinaa irraa dhufan 2000 ol waliin ta'uun muuxannoo hojii fi aadaa kan itti wal jijjiirreedha. biyya keenyaaf dhaabbileen qorannoo akkasii Afrikaanonni ofii isaaniin rakkoo isaanii furuu ni danda'u kan jedhu irratti qorannoo bu'a qabeessa geggeessanii addunyaa fi biyya isaaniif ta'uu danda'u. ስራ ባህላችን በአንዳንድ አጋጣሚዎች ወደ ኋላ ቀረናል. aadaan hojii keenya boodatti hafaadha. chaayinoota waliin hojjechuu keenyaan garuu waan guddaa arganneerra. dadhabee nuuf osoo hin jedhin gamoo kana fakkaatu ijaarre itti fayyadama yeroos baranneerra. kanaanis bu'aa isaa arguus dandeenyeerra. Piroojektichi guyyaa boruu bakka ministeerri dhimma alaa chaayinaa Chiingaan argamanitti kan eebbifamu ta'a.